Sababa hinaaffaan abbaa manaa jaaladhuun dhabe. Malee dangaa qabaa barmiidhamni naafoo sumaadisuu dhaadhifamni. Hinaaffaan amaloota jaalala keessatti nama adda fageessan keessaa isa tokkoo fi ijoodha. Haadha manaa fi abbaa manaatu turan. Jarri kun mana keessatti hojjettuu manaa fi eegdus ni qaban ture. Haati mana kanaa kun abbaa manaa haalaan shakkiti. Keessattuu yeroo inni manaa bahu. Yeroo inni hojiirraa dhufe hunda ciqiciqiitti heddumeesti ture. Keessattuu amala gaariidhaan yeroo inni dalayduu isaanii dubbisu garumaatu isi gubata ture. Sababni isaas yeroo bakka hojiitii bahu turee waan dhufuuf, lammaffaan immoo yeroo kophaa jirtu mana hirriibaa hojjettuu isaanii keessaa sagalee wahii dhagayaa turte. Abbaan manaa koo kun na dhoksee waan biraa jira jechuudhaan shakkiidhaan keessi isii guutamee ture. Kana guyyaa tokko shakkii abbaa manaa ishee irraa qabdu kana mirkaneeffachuuf murtii wayii murteessite. Abbaan manaa ishee bakka hojii turee waan galuuf inni nuu yeroo dhufu dalayduu tanarra lafadhaa waan ju'uun mana dalayduu keessaa ariitee ofiif keessa rafte. Kana tokko hulaa suuta ol banee ishee jala seene. Isheenis hin didne. Isuma jettee hottu arras irratti qabee jechaa of keessatti hammattee waa hunda erga dura keessee inninis isheenis quufanii booda jalaa ol kaatee arra qabamti jetteen. Inninis rifatee maal baanta giftii too jeen. Rifattee yeroo ija isaa keessa laaltu namichi abbaa manaa ishee osoo hin taane eeyduu mana isaaniiti. Isiinis maal asii goota jettiin. Inninis hojjettuun se'e jedhaan. Osoo haala kanaan wal caqacaqu jiranii abbaan manaasii itti dhufuun maan tahin. Haala kanaan egaa abbaa manaa akkaan isii jaalatu kan isiin jaalattus kan dhabdee fi jireenya isii guutuu kan balleessite. Maaloo hinaaffaan diina jaalalaati. Hamaaf amala rakkisaa. Hanga daddeessan dheessaa. Didaa ofirraa faccisaan dhaamsa sagantaa keenya kanarraati. Dhumarratti immoo warreen chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share godhuun nu gargaaraa isiniin jechaa. Yaadaa fi ergaa nuuf qabdanis koomentii jala nuuf kaa'aa isiniin jechaa kanaan xumur galatooma.